Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtuu bakka jiraattan isiniin jecha har'a viidiyoo ajaa'ibaa wayii qabadhee isiniif dhiyaadhe. Viidiyoon sunis kan Ustaaz Mu'aaz Nadiif duraan yeroo amantaa Ibraahimiyyaa wanti akkasiitti dubbatamaa ture keessatti Ustaaz sheekota keenya aalima cimaa kan federaala kan uummata biyya keenya hoogganaa jiran Haaji Hajji Ibraahim irratti xiqqoo maqaa isaanii kaasanii turanii waa'ee amantaa Ibraahimiyyaatiin wal qabsiisanii jechuudha. Sanumaan wal qabatee Ustaaz Mu'aaz Naziif maashaallah rabbi isaan irraa jaalatu isaanii fi maatii isaaniitti dawwalanii dhiifama gaafatanii turanii jechuudha. Viidiyoo sana isin ni waliin dhaggeeffachuu barbaadeeti. Kubbaa dhaggeeffachuun natti toluu dideenaan isinii fidee amma gara viidiyochaatti isin dabarsaa maashaallah. Haala Ustaaz Mu'aaz Naziif dhiifama itti gaafatanii amma ummataaf ifa gochuu dhufan jechuudha. Viidiyoon sun viidiyoo daqiiqaa 30 wayiiti yookiin walakkaa sa'atiiti. Viidiyoo sana waliin hadaawwannu gara viidiyochaa. Gara viidiyochaatti tun isin dabarsin dura utuu viidiyoo kana jalqabin like gochuudhaan jalqabaa. Warri haroo dhuftan maatii chaanala kanaa ta'an nutti maqadha. Warri maatii taatanii jirtan immoo like gochuudhaan share yoo gootan rakkoon qabu. Kanaafuu gara viidiyootti tun darbin dura likeuma irra jettu laa achi booda viidiyootti darbitanii viidiyoo seeraan qalbii tokkoon dhaggeeffattu jechuudha. خلاص sagaleen sirriitti dhagahamaa jira taanaan xiqqoo ol fuudheetan sagaleen akka wanta jedhu godha. Ayya. Sagaleen sirriitti dhagahamaa jira taanaan gama dhaamsa kiyyaa kallattumaan hin seene jecha. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duraan dursee qabxiilee haga takka jalqaba irratti kaayetan san booda haasawa kiyya kan hin gartee dhufee fitti seenuu barbaada. Qabxiileen an jalqaba irratti kaayuu barbaadu kan jalqabaa waniin irra dubbachuudhaa deemu dhimma dhihoo tana mudatee wajjin wal qabatee jechootan an gartee majlisaa wajjin wal qabatee sheekha keenya Sheekh Hajji Ibraahimii wajjin wal qabatee waan hin dubbadhetu jira. Waan sanii wajjin wal qabatee yaada kiyya kan isinii ibsuu barbaadutu jira gabaabsee jecha. Saniifin dhufee insha Allahu ta'ala na waliin turtan tokkoffaa kana. Kan lammaffaadha ammoo wanni jala sararee isin hundaaf himuu barbaadu viidiyoon amma hojjetaa jiru kana nam tokkos hojjedhu naan hin jenne, nam tokkos nas hin dirqisiifne, hatta anillee nama hin hayyamsiifanne. Maaliif jennaan ittiin amanee viidiyoo kana hojjechuun qaba je'ee yeroon itti amaneen hojjechuudhaaf dhufe jecha malee namni yoo akkana goote akkas gootaa ishtiraat anii miti jecha. Viidiyoon kun kan waraabaa jiru akkasitti hubadha. Namni gariin ifiif waan waan akkasii sanitti dirqamuun isaa malu jecha akkasitti nama tilmaamuun ni mala waan ta'eef isin himaa jira. Ishtiraaxan osoo hin taane fedhinnaa mataa kiyyaatiin nam viidiyoo kana itti amanee waraabaa jira na hubadha. Tokkoffarratti maatii sheekha keenyaa Sheekh Hajji Ibraahim maatii isaanii irratti silkii bilbileetan ilma isaaniitiin wal argee ilma isaaniitillee dhiifamallee gaafadhee Sheekh Hajjiillee dhiifamallee gaafadheetan dhufee jecha. Sun torbaanota kana gartee guyyaan dura viidiyoo san dalagerraa eegalee san booda waan ta'e kun. Achi booda immoo waan hin jechuu barbaade wannan dhiifamarraa gaafadhe qabxiilee gurguddaa lamarraa hin dhiifama gaafadhe. Qabxiileen an dhiifama gaafadhe kun maalii fi maalii jettanii yoo gaafattan qabxiin jalqabaatii fi kaduraa namni tokko muslima tahee ka'ee beekaa ta'uudhaa miti umriin namaatu guddaa ta'uun kabajaa guddaa qaba akka shari'aa islaamaatitti. Maalayyaa nama muslimaa ka caalimaa ka ummata islaamaa khaddamuudhaaf dhaloota kiyyaa miti umrii kiyyaa ol carraaqaa jiru jecha. Anarra umriin kiyya waggaa 30 31. Isaan garuu rabbi umrii isaanii nuuf dheeressu waggaa 35 40 oli islaamummaa khaddamaa jiran jecha. Maalayyaa nama islaama khaddamuudhaaf umrii isaa guutuu dhama'aa bahe umrii isaa guutuu carraaqaa bahe. Nama akkanaa kana akka shari'aa islaamaatittis hattaa osoo namni kun waan balleessellee balleesse namni guddaan kun waan balleessellee balleesse akkatti silaa gaafatantu jira adabatu jira jecha. An dheengadda haasawan haasawe san keessatti ifii kiyyaaf if duuba deebi'ee ilaaleetan haasawni sun dogongora guddaa ture. Rabbi naaf haa araaramu. Nama guddaadha. Nama caalimaati. Hayyuu biiti qabdu. Caalima biiti qabdu. An hangas takka daangaa tarkaanfadhee itti dubbachuun kiyya sirriin turre akka shari'aattis wanni sun dogongora akka aadattis safuudha jecha qaanye. Kanaaf waan hin dogongore kana tokkoffaa rabbi naaf haa araaramu. Lammaffaa abbaa dhimmaa Sheekh Hajji bilbilaan argadhe lillaahi alhamdu wal minna dhiifama naa godhanii jiran isaan. Rabbiin mallee dilii isaanii hunda dhiifama haa godhuuf sadarkaa isaanii ammallee rabbiin ol haa fuudhu jecha. Kanaaf ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa Abu Dardaa odeessan keessatti maal jedhan beektanii rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. وإن العالم لا يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض. نما بيخا لا تكون نما علمي أبو تكو warri samii keessaatii fi warri dachee keessa illeen akka jirutti isaaf araarama kadhatanii jee kabajaa isaatii fi sadarkaa isaatirraa kan ka'e. والحيتان في جوف الماء حتى بحر خيست قرطم من قرطم الله إسانف دعائي خلتي. وإن فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب. caalmayni namni caalimaa namni beekumsa qabu tokko nama kaanirra nama normaal gartee rabbii ifii gabbaru ka ibaadaa gartee sirriitti dalagurra namni caalimaa tokko caalmayni inni qabu akka silaa jiini halkan goobanaa halkan guutuudhaa san Urjiilee biraatirra caalee mul'atu sanitti caalmaya qabaa jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Akka shari'aa keenyatti nama hagana caalmaya qabu isaan kun nama caalimaati, nama beekaadhaati. Nama beekaadhaa wajji yeroo dubbatan adaba horachuu barbaachisa. Adabaan dubbatu barbaachisa. Keessaafuu namni akka kiyyaa dargaggeessi mala lafaa ka'aa jiru kun beekaa ifii hayyuu ifii isa dura deemu yooniif kabajee bakka isaa kannee akka bareedaa silaa ilmi namaa itti abbaa ifii gaafatu yoo hin gaafatin dogongora ta'a. Mas'alaa tana mee boodarratti as deemee tan gartee wanta isiniin ja'a. Hadiisuma kana keessatti ergamaan Rabbi sallallahu alayhi wa sallam maal ja'anii wa inna al-anbiyaa'a lam yuwar wa inna al-ulamaa'a warathatul anbiyaa'i ja'an. Ulamaa'iidha jechuun beeytota jechuun dhaaltota anbiyaatii ja'an. Wa inna al-anbiyaa'a lam yuwarrithuu diinaara walaa dirhamaa. Qarshiidhaa fi shilingiidhaa fi sumuuniidhaa fi gartee niiraa namni ittiin dalagatu kana osoo hin tahin wanni nabiyyoonni dhaalchisanii kutan ilmiidhaa. ورثوا العلم فمن أخذه أخذ بحظ وافر جاء صلى الله عليه وسلم. نمني علمي تنقرتي جلب إيه فلتي علمي تنام فايمه قودر را قود الآن قود قوتو فلتي جاء صلى الله عليه وسلم. ورنا أن قد دبسات ولسنس علماء قود خن ربي ساني خني علمي دار ربي إسام فايه سنقفا متي إسلام ما الأفوقاري راك أبساوات ورنيتشا. نما كناخنا نما بيخا كناخنا نما سلا هواسا في كنت وقال إراخ الدماجر وخنا أكا خبجاك أبون أكا ناموسك أبون دبسو تملاني تكفى خنا كابتين إفهم الرجافة دي جدا تكو أكاتا هاسوا خيات الراهيتشا كابتين لما فعل خنينا وانت جاء دخل أفهم تماس حديث غيس النبي ربي صلى الله عليه وسلم حديث ما دبر سنة خنا في خمر وخنا اللي أبو داود تجباسي أبي موسى الأشعري رضي الله عنه يرجم ربي ترى دبتين مال جئ إن من إجلال الله إكرام ذي الشيبة المسلم جي نما مسلمات كو إسلام ما خيست أريدني إساء الرباس رفنسي إساء الرباس توكو تكا نما إسلام ما خيست من قدومي توكو خبجون ربي قدسو راهيجي إسا سلبسونو ربي قدسو أبو راهيجا تكين الراهيجا إسا قدسو لبون ما ليا نما أرين نساس الرفنسي ساس خدمة دين الرتي هجنا جهيجا خناف ربنا فأرارمو ربي خلينا نتبليسي خلني تبليسي أبا خنيا شيخ حجيدا إسان اللي دي فمن اللي قافده لله الحمد والمنة دي فمن اللي ناقرني جرى ربي سان الله اللي أجالته qabxiin lammaffaadhaa kaniin dhiifama irraa gaafachuu danda'e maali? Yooniif yaadatta yoo agartanii jiraattan isinis viidiyoolee lamatu faca'aa ture akka malee. Viidiyoon lameen san viidiyoon tokko gartee kan Sheekh Hajjiin irratti waa'ee gartee Ibraahimiyyaa kana kaasanii haasawanii walaakin viidiyoon san muraadha. Viidiyoo guutuu osoo hin taane hanga silaa gartee Ibraahimiyyaa ja'anii waan ajaa'ibaa tokkotu hojjetamee qofa hanga ja'u qofa jecha. Lammaffaa ammoo viidiyoon gad lakkifame viidiyoo gartee mataskaannis mana rabbiitii baayibillis gartee takka ammoo matsaafnis quraan rabbiiti haja'u kitaaba rabbiiti haja'u. Viidiyoo lameen san gubbaa dhaabbannee dhannii banne wannummaan jalqaba dhannii nu balleesseehu viidiyoo lachuutu mummuraa ture viidiyoo gartee guutuun turre dhannii banne. Viidiyoo lameen san irraa kan jalqabaa ka gartee gaafa waa'ee charchiitii fi waa'ee matsaafaa sanillee dubbatan baabaa Sheekh Abiin Ibroo biran turellee gaafsanii wanni inni irratti akkasitti dubbate dhimma biraa dhimma dheeraa wajjin wal qabataa ja'anii adda nu baasan. Miidiyaa gubbaa wanni deemu yeroo hedduu waan mummuramaa waan akka gartee namni namaa wajjin wal fixu waan akka gartee namni zanii namatti baduuf haalli mijjeeffamee gadhiifamu waan ta'e jecha namni waan san adda baafatuudha qaba. Kan waan san adda baafataniin ammoo waan dhagahan san qofa fudhatanii fiiguun osoo hin taane abbaan waan san dubbate lubbuudhaan jira abbaa san irratti bilbilaniititi helaw abalu waan akkanaa jettee jirta itti amantee jettee waan akkanaa kana. Helaw abalu waan akkanaa kana dubbattee jirta gootee jirta waan san itti amantee goote jaanii gaafachuun haqa obboleessi muslimaa obboleessa muslimaatirraa qabu jecha. Maaliif jennaan tuhumaan bakka maletti takka komiin bakka maletti nama muslimaa komatan keessaafuu gartee aqiidaa wajjin wal qabatee nama komatan kun komii ulfaataa waan ta'ee jecha. Aqiidaadhaan nama komachuudhaaf dirqama takka ragaa ifa bahatti haajamta takka ammoo nama sanirraa dheeyxee ifa baasutti haajamta jecha. Lachuutu viidiyoo muraadhaa ture. Viidiyoo lameen san gubbaa dhaabbadheen dubbadhe ture. Subhaanallah. San booda immoo viidiyoo tokko kan gartee Sheekh Hajjiin mataa isaaniitii ol bahanii dheengadda waraabaniin arge jecha. Eega dubbiin tun taate booda viidiyoo haaree wahii isaa waraabanii jiran. Viidiyoo isaa waraaban san gubbatti akka haasawni an haasawe sanilleen haasawni an obboleeyyan kiyya warra natti bilbilaa jirtan baarakallahu fiikum natti bilbilinaa. Natti bilbilinaa warra keessan natti bilbilaa jirtan baarakallahu fiikum. Viidiyoon an Sheekh Hajjiin gartee dheengadda kaleessa malee dheengadda obboleessa kiyya Najiib Sheekh Hussein please narratti bilbilin baarakallahu fiik. Narratti bilbilin Allah yubaarik fiik. Viidiyoon dheengadda gad lakkifame kan xumuraa kun viidiyoo gartee waan duraan nuti shakkine san hunda ifa baasee tartiibaan akka Sheekh Hajjiin waan kana keessaa harka tokkollee hin qabne ibsuu qofaa miti san birallee dabree shuuf ibsuu qofaa miti san birallee dabree baay'ilama isaaniitillee nu seenan viidiyoo san irratti hoggansa kiyya irratti miti jireenya kiyya irratti kufrummaan muslima keessatti seera taatee hin fudhatamtu waan jedhu lafa kaayan jecha hoggansa kiyya irratti miti osoo nan lubbuudhaan jiru islaamummaa keessatti kufrummaan amantii taatee numan fudhatamne waan jedhu nu dabarsan rabbi isinirraa haa jaallatu. Waan nuti dhannii isinitti bannee qalbiidhaa isinitti cabnee akka biratti yaanne san ammoo Rabbi dhannii san nuufillee hadhiisu isinillee dhiifama nu godha jenne irra deebine. Rabbi subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaa kabajamaa keessatti yaa ayyuha alladhiina aamanu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanuu ja'a. Faasiqni gartee namni karaa Rabbiitirraa dabe tokko isin dabsuudhaaf obboleessaan wal isin dhorkuudhaaf abbaa keessanitti isin mufachiisuudhaaf yoo oduu fiinxa qabatee fiigaa isinitti dhufe viidiyoon mummuraa tun olii gad deemtu tun ragaa guutuu ta'uu hin dandeessu dhaabbadhaa waan san fatabayyanu murtii itti kennuu osoo hin taane gaafadhaa bayyansifadhaa waan san qoradhaa waan san irra gahaadhaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ergamaan Rabbiiti sallallahu alayhi wa sallam hadiisa Abi Hurayraan odeysee Bukhaarii Muslim gartee gabaasan keessatti yeroo dubbatu iyyaakum wadhanni jedhan sahiinsa takka ammoo abalu akkanan sehee takka gartee tilmaammi dhannii waan jedhan tana tilmaama hamaa dhanni jechuun yeroo hedduu tilmaama hamaadhaan dhanni jedhan kun waan fiqihiidhaan wal qabatu miti fiqihii irratti dhanniin waan gartee haqummaan isaa raajihaatiin dhannii jedhan gartee waan shakkiidhaa olii waan ammoo cilmiidhaa gadiiti jecha saniin dhannii jedhan walaakin ammoo asirratti iyyaakum wadhanni jechuun sesseetee garte abalu kana ta'uun oolu akkas ta'uun ooluudhaan tilmaamaan cal jettanii obboleeyyan keessanirra waan isaan hin qabne irra kaayu waan isaan hin qabne ittiin jechuu irraa if eeggadhaa jedhan sallallahu alayhi wasallam. فإن الظن أكذب الحديث. ظن يجون تون واني قلبي نما نمتي حساستي وبليس في حالها ما نمتي صورت تون أكذب الحديث الرخجيب دبي أتيجي. قناف إفكو فهمت وبلينك يهون دافين أمو بربادان. مقطع جباباتك وان جبابا وان تتكاتك وان قرتي مرتي نما سنرتي خنو لان هنجيني تك. وان أكسيسا إن قلبي تنتي بوتمتي قلبي كان ينبوتمتي حكم التخنو أصنتاني وان سن بربادنيت أمور عنجه أفهايالو وان جاون أكا obboleessatti illee dhaamsa dabarsee jecha asumaanu. Kanaaf viidiyoo sheekaa eegan laalee booda eegan dubbii tana hunda taa'ee walitti madaalee booda sheekatti bilbilee dhiifama illee gaafadhee dhiifama gaafachuu qofaa miti wanni onlaayina irratti ol bahee badee onlaayinuma irratti sirraawaa asirratti sirreessuudhaa dhufe. Dhannii xiyya kaniin isaan biraa qabullee rabbi naaf dhiisullee dhiisellee hangama xiyyaan guutuu guututti irraa deebi'e. Asumaanuu dhihoo tana sheekni keenya Sheekh Amiin Ibroo Baabaa rabbi isaan hatiisu waan isaan dubbatanii jira. Si isin nuti kana nama laafaa yaa'an jechuun ulamoota biyyaa kana nama laafaa tokko nama gartee dubbii laaftuma jala galtu seetanii hin jedhan wallaahi akkas hin seenu baaba abasa abadan akkas isin hin seenu isin abboota keenya isintu nu barsiise isintu gartee akkatti karaa islaamaa kanaahu ijaan agarrullee nu taasise akkamitti nama kaleessa dukkana keessa nu deemaa jiru harka nu qabee dukkana san keessaa nu baase arraan tana wallaalaatu nu gartee waa takka hin beekne akkamitti seena laa akkasii miti walaakin ammoo ilmi namaa dogongoruu ni mala ilmi namaa dubbiin jala galuun ni mala waan jedhuuf waan gari gari gartee maaliif sheekan akkanan gooneedhaan akka yaadatti gaaf gari gari lafaa kaafna waan dhannii isinitti bannee cufa rabbi nuuf haa araaramu rabbi nuuf illee hadiisu isinillee dhiifama nu godhaa jenna gartee warri isin mufachiifne tokkoffarratti kan hin dhiifama gaafadhee ammallee irra deebi'ee dhiifama gaafachuu barbaadu maatii sheekaati maatii hajjii gartee hajjii Ibraahim dhiifama naa godha daangan tarkaanfadhe cafawnaa lillah lammaffarratti immoo insha Allah sheeka immoo qaamumaan dhaqee dhiifama illee gaafadha lammaffarratti immoo akka hawaasatti hawaasa isaan abbaadhaaf qabu kana hawaasa isaan itti gaafatamaa godhee if dura kaaye kana oson dubbii isaanii tartiibaan dhibbarraa dhibbatti jala deemee qoradhee bakkaan hin gahin dhufee dubbachuu kiyya wanni sun gartee dhanniisantu wahmii biraa na keessatti uumee qalbii tiyya kara biraa oofe waan taateef rabbi naaf illee haa araaramu isinis dhiifama naa godha akka hawaasatti jecha dubbii tiyya tadheen gaddaasan ta'in arraan tana dubbachaa jiru kanaan naa cabsaadhaan isiniin ja'a baarakallahu fiikum. Ibraahimiyyaan gama majliisa arra jiruuti miti amantiin gartee Ibraahimiyyaadha jedhamtuun dhaggeeffadhaa sirriitti. Amantii Ibraahimiyyaadha kaleessa miti arraa miti borus hangan qabrii seenutti umrii tiyya guutuu taniin dura dhaabbadheeti duuluudhaa taa'u hangan lubbuudhaan jiru jecha. Kanammoo nam tokkos irraa nan dhorkusi nam tokkos irraa na dhorkus hin danda'u. Maaliif jennaan baaxila dura dhaabbachuudhaafan Qur'aanaa fi hadiisas gartee barataa jira waan taateef jecha. Umrii tiyya guutuu wanni fanaa godhuu taa'u baaxila dura dhaabbachuun akka nama musliimaa tokkotti ana qofaa miti atis akkasuma beeku obboleessa kiyya obboleettiiti. Baaxila dura dhaabbachuudhaan umrii keenya guutuu fixuudhaa teenya. مالي في جنان ربي سبحانه وتعالى قرآن سأخ بجماعة خيستي واعبد ربك حتى يأتيك اليقين هجدو تست لفتتي أمري ست خنا مخنا أيجبك كان جه جاء أمتي خنا بكان جهات مديم جي إنه أجي كناف والنجر مالي ري إما أمنتي إبراهيمية لا شيء كان كينيس بايلما نسينا شي حجي إبراهيم أفان سانيتين بايلما سينا وصون أن أنجر رجروتي وصون اللب أنجروتو أن إنديسو هنجن دنده تيجان نتس إن شاء الله تعالى إسني ولين روان كان رتك أبسا أو خيستي نتس هجا لب أنجر هواسا خينيا خناق أفهمتي دوغونغوروتا برار راهيس برارو داف تكينيا برنوتا ربي نوخني برنوتا تك ربي نوخني خنا وجين الرك أبسا وداف قب إيدان إسنين جاء يتشا خناف كابتن كانت آنو خنا ندبتش بربادو مالي أنا قفامتي obboleeyyan kiyya warra yeroo dheeraadhaaf majaala da'waa kana keessatti waan adda addaadhaa onlaayinii irratti ol baanee munaaqashaa waliin godhaa turretu jira. Obboleeyyan keenya san wahiin jechuu ni barbaadaan. Waniin an jechuu ni barbaadu maali? Tokkoffaadhaa fi kaduraa Yeroonii fi gartee qadiyyaa takka kaafnee dubbannu, qadiyyaa takka kaafnee oofnu, namnummaan silaa majaala da'waadhaa keessa jiru waliif sakaallii tahuu dhabaatee, namnummaan majaala da'waa keessa jiru wal dura dhaabbachuu dhabaatee, haga dandeenyutti waan majaala da'waa keessa jiru kana waan gartee amantii islaamaatiin wal qabatu kana fuullee takkatti deebisnee oofuudhaaf osoo yaalle hedduu bareeda natti fakkaata. Namni waluma dura dhaabbachaa ooluun namicha silaa dogongora biraatii balbala barbaadaa jiruuf karaa banaa deema waan taateef jecha. Kanaaf baaxila irratti qabsaa'uun dogongora deemaa turee fi fuulduras deemuudha taa'u irra qabsaa'uun asirratti hin dhaabbatu abadan kun jalqaba ta'a inshaallah. As booda sirriitti waan baaxila ja'amu hundarratti waan aqiidaa teenya tuqu, waan ibaadaa teenya tuqu, waan amantii teenya dura dhaabbatu itti dhumneeti waan silaan rakka falamuu qabu rakka fallee wajjin itti qabsaawaa jiraannaa jecha. Qabxiin lammaffaadha. Obboleeyyan keenya warra dhaamsanuu dhaametu jira. Warra dhaamsanuu dhaame san amma gartee dogongoran ammaan tana an keessa bu'e kana wajjin wal qabatee warra dhaamsanuu dhaametu jira. Dhaamsi kun barreeffamaan kadhaametu jira. Ka viidiyoodhaan dhaamamee jira, ka aawudiyoodhaan kaayamee jira, warra keessaan dhufee na dubbisee jira, warra miidiyaa gubbatti na dhaamee jira. Hunda isaanii bakkuma lamatti hin qoode. Gamni tokko jazaahumullahu khayran tolumanuu barbaadaa fi wama gaarii gartee nu dhaamuudhaa fi kanaa fi miidiyaa irratti ol bahanis keessaan nu gorsanis sanumaaf dubbatan. Obboleeyyan keenya gamni tokko immoo haala nama rifachiisuun yerooniif dhaamsa dhaamanillee gariin namaa nama sodaachisuufaa barbaada. Wallaahi waan takkan jala sararee isinii himaan. Tokkoon keessan nama tokkollee sodaachisuu hin dandeessanii jala sararaa beekatan. Namni tokko nama tokko sodaachisuu hin danda'u. Laa walaa dhiifama gaafachuu irratti, laa walaa waan inni dubbatu irratti, wama takka irratti nam tokko nama tokko sodaachisuu hin danda'u majaala da'waa keessatti. Namootu rabbi sodaadhaa fi waan itti jirurraa dhaabbatee if ilaalee ah baaxila keessan seene abbaa kiyya kanan fitti tuqe. Abbaa kiyya shee hajjii tuquun kiyya an anaaf qalbii tiyyaaf gaarii miti. Akhiraa tiyyaaf hin sodaadhaan. Kaniin boru dhaqee dura dhaabbachuu taa'u rabbii guddaadha. San sodaadha malee nam tokko zaachaa kee sodaafisii miti. Nam tokkolleen ammaas nama tokkollee waa tokkollee godhuus hin danda'u beeki. Rabbi kan nama jiraachisu, rabbi kan gartee nama dhabamsiisu. Osoo namni kan dhabamu taate, osoo namni silaa zaachaa namaatiin kan dhabamu taate, har'a kursii kanarra hin teenyu jecha. Kanaaf obboleeyyan keenya warri gartee miirri wahii isin oofee gariin aqiidaa faa namaa keessa, gariin qalbii namaa keessa hintanii abaluu beekamuudhaaf akkas godhata, abaluu maaliif akkas godhata, hin dogongorina. Hin dogongorina. Namootu akka itti fakkaatetti mana eegala. Fakkeenya tokkoon isinii kaasa, fakkeenya dheengadda haasa'e tokko. Nama wahiitutu quraana buuse mucaa xiqqaa tokko. Mucaan quraana buusnaani haati warra gartee daansii kana hedduu hafarsu haati tuni. Mucaan quraana buufnaan gammaddeetiti arra galgala gartee baandii yaamaa paartiin dhaabaatiti. Mucaa kiyyaa quraana buusee koottaa naa hirmaadha. Isiin amma silaa gammachuu isii ibsachuu deemti beeka quraana buusuu isaatiin. Garuu paartiidhaa fi baandiidhaani ibsachuu barbaadde. Maaliif akka beektutti? An akkan beekuttan daawaa godha. Ati akka beektutti daawaa goota. Akkan an beeku kanatti yoo dhuftee naa wajji daawaan goone funyaan gubbaan si dhaabbadha. Funyaan kiyya ka gubbaa dhaabbatanii miti gubbaa dhaabbachuuf hin ta'uuti akkasitti hubadhu ta'a. Kanaaf wanni isinii dhaamu maali? Warra gartee dirqamaan gartee boortaa fa'aa oofuu barbaadu, warra qalbii namaa keessa seenuu barbaadu, hawwin aleeka. If hin dararin. Dhimma namaa keessa hin sasseenin. Qalbii namaa keessa hin seenin. Qalbii namaa rabbii tokkicha malee namni tokko hin beeku jecha. Kanaaf achuma kaayyadhu. Tagartee dhaadannaa fi maarree sanis mana ol naqiitiiti hulaatti cufadhuun siin ja'a baarakallahu fiika wa ahsanallahu ilayka. Namni ati sodaachiftu tokkichi miidiyaa kana gubbaan jiru jecha. Kanammoo hoggan ja'u obboleeyyan keenya warra eega waa dubbatee booda aaree irraa deebi'ee miti laa. Anis bar eegan aaree dubbadhee booda balleessuu kiyya beekee, baaxila keessa seenuu kiyya beekee, dogongoruu kiyya beekee, haqa shee hajjii balleessuu kiyya beekee tan dhiifama gaafachuudhaa dhufe bar ammas. Kanaaf obboleeyyan keenyas warri akkasi daangaa namatti dabartan arrabaan maaliin maaliin ifin miidhina takkaffaa. Lammaffaa immoo kanarratti daangaa dabre, kana arrabse, kana abaare, kana xiqqeesse. Fuula rabbii dura dhaabbanneeti miti kan wal gaafannu arruman dhiifama isinii godha ati haafawunaa lillaah. Hangama kiyyaan dhiifama isinii godheetiin jiraan. Gama kiyyaan namni na arrabsitan, namni narratti waa barreessitan, namni qalbii tiyya keessatti waan jiru na shakkitanii gartee gurbaan kun garsiifannaaf akkas godhata, nama duratti ol bahee beekamuudhaaf akkana godhata jettanis rabbi isiniif haa dhiisu. Wallaahi an isinii dhiise qalbii qulqulluudhaan jechuudha. Rabbi isiniif haa dhiisu. Tanan isiniin jedha. Ammoo dalagaan an amma godhe kun waan tokkorra dhaabbadhee tan gabaabsee isinii hima. Dalagaan an ammaan tana godhe kun maaliif goote yoo naan jettan ayata rabbii tokkoon jiruuti jetti hiikuu barbaade. ربي سبحانه وتعالى قرآن ساخيستي والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا جاء. نما ربي تي أمن يجون هو بدي بليسي هو بدي قدا خيس بوي بدي تك خيس بوي أبا في فت مفتشيس أبو ليس في فت تكي وان انتان خيس سيني بليسي في بخامتي إيه بليسي خلاص إيه قبل ليسي بودا مال تهري إرادي بأجي وان سن الرا أبا تشرتنا ماني لول ولم يصروا على ما فعلوا جوان جان سن رتن تشن بدي سن رتي وارن جتشا إرادي بأم بدي سن الرا. أنا الرانتنا أصوني في بدين أما دغونغوران أما دغونغوري شيخ خيني قدا عالم قدا حاجة نجهوتو كخنا أصون أرى لك دي فمن قافلو خنا نفكاتي سن نفكاتي جنن ندير كمان رفيدي فمن قافل شيء سنجرو دبرون من دندها بنا ولكن قرو ربي دور أبتشو جرا قافل ربي دور أبدو إنه جلانا باس مين في مامي Nama arraan tana taa'ee na dhaggeeffatee nama kanatu gartee Mu'aaz bargaa arra salphatee bara ol bahee dhiifama gaafatee badii balleessee nama naan jedhu nama 50 nama 100 nama 1000 nama kana sodaadhaa jechan rabbi dura gaafan dhaabbadhu salphisuudhaa ta'an laa abadan hin godhu. Warri miidiyaa gubbaa taa'ee na dhaggeeffatu hundi dhimma dhuunfaa isaaniiti jecha. Qabrii tiyya anatu seena, rabbi dura anatu dhaqa, natu itti gaafatama. Waan inni itti gaafatamu immoo hoggan onlaayinii irra balleesse onlaayinii irratti ol bahee dhiifama gaafadha. Badiin tun tajalqabaati. Badiin gartee ani irratti beeku. Tani miidiyaa irratti balleessa irraa tan irratti beeku irraa hin baane gaa. Tan irratti hin beekne kumaatama jira. Tajalqabaati tun. Ganaas yoon hin kaniin balleessu taate shakkii takka malee deebi'ee dhufee tan dhiifama gaafachuu ta'a beekata. Maaliif jennaan badii balleessuu caala dhiifama gaafachuu dhabaatanii badii balleessan san irratti cichanii deemuutu hallayyaa seenuudha waan taateef jecha. Umar bin Khattab radiyallahu anhu Abi Musa al-Ash'ari dhaan maal jee beetanii gaaf tokko. Abi Muusatti dhaamsa dhaamuu barbaadeeti Umar maal je'eeni laa yamna'annaka Abi Muusaan kun biyya wahii bulcha. Itti gaafatamaa wahiiti. Itti gaafatamummaa kee kana keessatti murtii takka dabarsitee kaatee murtiin ati dabarsite kun gaafa dogongora ta'uu agarte akka if keessatti gartee if hin birranne jechuudhaaf maal je'eeni laa yamna'annaka qadaa'u qadiyyati qadaa'un qadaytahu bil amsi laa yamna'annaka qadaa'un qadaytahu bil amsi thumma raaja'ta nafsaka fiihi al-yawma fahudiita lirushdika an turaaji'a fiihi al-haqqa. Shuf murtii wahii kan kaleessa dabarsite dubbii wahii ati kaleessa dubbatte ejjennoo wahii ati kaleessa fudhatte ejjennoon san eegamanatti galtee ciistee hirribatti dhabdee booda laaltee dogongora ta'uunsaa eega sii galee booda an turaaji'a fiihi je irratti if duuba deebitee waan san sirreeffatu wanni takka illee sin dhorkin boonni si keessan dhufin qalbii keessan takka dhufin sin dhorkin jee wanni takka illee fa inna ar-rujuu'a ila al-haqqi khayrun min at-tamaadi fi al-baatil. Haqatti deebi'anii waan balleessan san aboo obboleessoo balleesse abaluu kiyya balleesseetiin jira dhiifama naa godhiin san baaxila san gubbatti cichitee deemuu harka dhibba takka irra wayyaadhaa jee. Akkana jedhu kunin saxaabtichatu saxaabtichaan akkas jedhee dhaamsa dhaameef jecha. Nuti immoo ilmaan saxaabotaati saxaabota irraa waa barachuudhaaf as tatteenye jecha. Saxaabota irraa waa barachuudhaaf yoo kateessu taate immoo waan isaan irra deeman san fudhattee hojiirra oolfatuun dirqama ta'a jiruu ta'e keessatti. Kanaaf wanni jennu maali ree? An kaleen dogongore naam dogongore waa isinitti himu wallaahi amma dura yeroon deebisaa kannu waa hedduu irratti deebisaa kannaa ture yeroo dheeraa ni yaadattan isinis. Yeroon deebisaa kannu takkaa hirriba dhabneen gammadaatiin rafaan. Kan namni meeqa na arrabsee namni kumaatamni na arrabsaa oolu takkaa hirriba dhabne nagee maaliin rafaan. Maaliif jennaan waan hin dubbadhe san itti amaneetan dubbadha. Eegan dubbadhee boodas waan if birradhu sin qabu gammadeetan rafa jecha. Baaxila duran dhaabbadhaa jirattu waan if beekuuf. Dheengadda garuu wallaahi rabbi naa ragaadha. Wallaahi rabbi naa ragaa. Eegan dubbii san waa'ee majlisa irratti kaasee akkasitti dubbadhee sheekha keenya guddaa sheekh hajjii akkasitti tuqee booda wallaahi hirribatu na harkaa waliin laaqame. Tartiiban dhabe achi boodan kalas la wanni godhe san dogongoraan naa gale jecha. Walam yusirru calaa maa facalu waan hin balleeyse san gubbatti cichuun dogongoraan naa gale. Abadan balleeysen jira balleeysen jira. Isaanis bilbileen dhiifama gaafadha. Osoo isaan naan hin je'inan ol ba'ee ummata irrattis akkan itti balleeysee jiru maaliif ummata irratti waan kana dubbadhe ummataaf illee ibsa kana waan jedhu qalbii tiyyatti fitti himee dhaamsan gartee Umar bin Khattaab irraa isin odeesse kana immoo Imaam Al-Bayhaqiitu gartee Sunan Al-Kubraa keessatti gabaase jecha. Dhaggeeffadhaa obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Nu hundaafuu dhaamsi nan dhaamu kana jecha. Obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Anaaf ati arraan tana waan takka haqa jennee dubbachuun keenya ni mala. Haqa jennee lafa kaayuun keenya ni mala. Eega haqa jennee dubbanne booda wanni sun baaxila ta'uun gaafa nutti dhagahame rabbii boru kophaa keenya isa dura dhaabbannee galmeen teenya kophaa nutti gabbaatee nu qara'amtu sana yaadannu. Nama gartee onlaayinii gubbaa taa'ee si ilaaluu fi takka khalafatti taa'ee si ilaalu nama si arrabsu kana dhiis rakkoon qabu. Rabbii boru isa dura dhaabbanne rabbii si fayyadu kasi miidhu rabbii si jiraachisaa jiru rabbii boru dhayxee itti gaafatamtee si dhabamsiisuu danda'u si argamsiisuu danda'u si taphachiisuu danda'u si jallisuu danda'u rabbii sanaa sodaannu. Rabbii sanaa sodaannu. Culamaa'iin islaamaa hedduun tokko yeroo dubbatan namni hedduu cinaada qabu namni baaxila argee ka'ee baaxila san irratti cichu rabbi subhaanahu wa ta'aalaa khaatimaa isallee balleessa jenna nama kasiisan booddee isaallee rabbi isa balleessa jedhan rabbi booddee keenya nun balleessin badii gaafa balleessin obboleessa kiyya obboleettiiti shuuf anamma an nama amma 31 beek nama badiin akka dheengadda balleessisan balleessuu qabu miti beeki sila nama guddaa tokko sila umriidhan jecha abbaa ilmaati bar balleessuun qabu ture walaakin gaafan badii balleesse immoo balleesse khalas ilma namaatii kullu banii aadama khaxaa'un badiin tiyya na fakkaachuu dhabaattus natu dhaqee bakka san dhaabbatee dhiifama irraa gaafadha jechaa dhufe. Atis wanni siidhaan kun obboleessa kiyya. Atis boru balleessuun ni mala. Akka nan irra dogongore kanatti boru dogongoruun kee ni mala. Gaafa dogongorte immoo ol baatee dhiifama gaafachuudhaaf waan san ittiin qaanfatin. Takka ammoo namatti balleesse san dheeyxee obboleessa kiyya sitti hin balleesse sin hamadhe sin akkas godhe sin akkana godhe jii murteeffadhu dhaqiitii dhiifama gaafadhu dhume jecha kanuma wanni jiru. Baaxila silaa agartu. Maaliif jennaan yeroo garii garii na mudata waan ta'eef. Osoo gartee haqaa fi baaxila akkatti dirree bahee mul'atu ragaadhaaf wanni hundi dirree bahee mul'atu namni garii garii haqa kana moggatti dhiibee baaxila silaa lafaa qabu san ragaatti barbaaddatutti seenee jecha. Kun ammoo adeemsa ahlus sunnati wal jamaa'atii si miti adeemsa ummata muslimaatillee miti. Adeemsi uummata muslimaa Qur'aanaa fi hadiisa gubbaa dhaabbatee jiruusaa sirreeffata. Adeemsi uummata biraa ammoo jiruusaa gubbaa dhaabbateeti Qur'aanaa fi hadiisa mummuree fideetti naqataa jecha. Kanaaf ammoo inni jiru maali? Qabxiin tokkoffaan gaafa badii balleessine gaafa dogongorre dogongorre jechuu akkan qaanfanne akkan sodaanne xabiicaa ilma namaati dogongoruu waa balleessuuni. Qabxiin lammaffaadhaatii fi kadhumaa beeytota keenya haa kabajnu. An wallaahi wanniin an ifirraa sirritti sirritti ifirraa taazzabe ifirraa taajjabe badiin dheengadda keessa seene kana keessatti obboleeyyan hin taajjabeen qaba rabbi naaf araaramu. Obboleeyyan garii warra rabbiin culamaa umarratti isaan sallaxe warra ganamaa galgala culamaa uma arrabsu warra ganamaa galgala ducaatuma arrabsu warra dalagaan isaanii hujiin isaanii ganamaa galgala ducaataa fi mashaayika malee hin jirre ducaata lubbuun dabranii fi warra ara lubbuun jiranis mashaayika lubbuun dabranii fi ara lubbuun jiranis warra ganamaa galgala arrabsu jira. Isaan sallaaleetan ajaa'ibuun ture. يعني إنسان سن ربي سان رانون قولني على أجايبون توري عقلي إنك أبو جرخ ونيتو توري لا دبين دبي عقلي تيمتي يتشا دبي توفيق ربنا ما خنوتي أن إن قد دبين دب خيسة توفيق على بيتنا عالم قد داخنا الربان إتدوغون قوري يتشا وبوليين كان يسانس ربي خرا حقاتي خرا توفيق أبو ربي سان ديبسو باطل ربي سان حق أبو علماء خين خبجون نور هاجراتو حقو معالم خين خبجني دين الإسلام كين يلي خبجنا نس خبجيسنا أكستها بينو. إمام أحمد رحمة الله عليه يرى دبة لحوم العلماء مسمومة من شمها مرض ومن أكلها مات جان. فون علماء دا سمي دا من شمها مرض نمني إسيسا فون فتي نكب ستا ركب الرام فين خيس سينا ومن أكلها مات نمني فون علماء دا نياتي علماء سلبس علماء مكاساني أولي قدمي نكي الراخاسي كم تهجنان مات ندؤاني جان ندؤان تنكم جنان علماء برا فسر ندؤ آخر ربي نما تكو علماء مرة تسلطيتم أفانسا علماء مرة إسا بنسيسيتم قلبي إسا غوغويسي إيمانا إسا خيسا فرطو مرين تاني جان علماء ور مدرو دبران سلفون نيجيتشا خنافون نجنو مالي دي نما توكو خغرتي علماء الرسلطم يو أغرتي دعائي قديف نصيحة داميف أتسان قدن ديسوتي أني سان قدن دأوتي علماء تسلطم الرا علماء الردان قادبر الرا علماء الرد الرب خين الفرطشرة إفهاك أبن إسنين جاء عبد الله بن المبارك رحمة الله عليه مال جاء من استخف بالعلماء ذهبت آخرته نمني علمائي تتفتي ميزان ساني دوار أنباي إسي ذهبت آخرته بودي إساتي ربي سالوركاجي خاتمة ربي سبل ليس جي سبحان الله. ومن استخف بالأمراء ذهبت دنياه نمني قرتي أنقواتا قرتي نما تليغن إسان كان تفتي مو ذهبت دنياه دنيا إفيد دباجي لا كبينيا تاتو لا لبوسا تاتو يتشا خان آخرة إفيد دباجي بيها علمائي تكيس مالف قلبين قرتي ويلكا ربين إلما ما خيسا خاي قلبين تن قلب ما تنا تغرتي علماء تفتو ربين وان علمين تاتي خيسافور يتشا خبجا هي باعد من ربي خيسافور شبو ذاك قلبين دوم تيتي نملهم دواتها يتشا هي ومرت فيديو خي طمرين يرون طمروا اديم مو يتشا تكون طمروا بربات وبلي سخي وبلي تيتي وما من كاتب الا سيفنى ويبقي الدهر ما كتبت يداه فلا تكتب بكفك غير شيء يسر فلا تكتب بكفك غير شيء يسرك في القيامة أن تراه. تكامو ولا لطنا كبرت اللي نجان وما من كاتب إلا سيلقى كتابته وإن فنيت يداه فلا تكتب بخطك غير شيء يسرك في القيامة أن تراه. نمني هندي الدنيا راني ديما نمني هندي الدنيا تنرى أبا مالا أنس أتس هندي خين ديمو رفتين قافا نتي ديم نبودا وني الدنيا تنرى تحفو راتاو أثرا نتي لفخين يتشا بريفما نتي بريسين جتشا نتي جني فيديو نتي ورابني ندوبا فيديو تن همتو نورتي دليدي غاف ربي دورا اين ربي دورا تتنسل اتشو ربي نها ايغو نتس افها اينو خنان جتشو بربادا هنغنو ما هنغنا ان راك ابدلو فيه ان اصبت فمن الله وان اخطات فمن نفسي ومن الشيطان واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.